Amara Ramadana Ede Hinjamari Lola, Ramadana Ede Hinjamari Lola, Nutidugaf Male Hinfenu Olola. Wallo ergan sirraa deemee waggaa dheeraa turuus xayyaara yaabbadheen deemee biyya laala sa'aalama booddee gahee lafa boole darba biraan daamochaa darba siinaan gaara warri sabaaf diinaa keellan karaa jira eessa maqee galuu aduun baatee dhiitee laftis golgolaa'e. Wallaggaatti goruu biyya lixa biiftuu shawaamoo salaalee eenyuun na simata arsiidha moo baalee eenyuun na rakkata. Harargeedha moo jimmaa caba koo rakkatee eenyutu naaf dhimma boorana moo kaarrayyuu gujiidha moo hiluu sabni koo hundunuu yoon kolfe gammadee yoon cabe kan gaddu hunduu na simataa kana jibbuun jiru galatooma martuu qaama koo yaatiru. Deemsi kiyyaan fufaa hangaan gahu walloo darba siinaa geenyan lafti hundi gaara silaa hin dhabamuu diqaalan amaara kan nyaatu sangaadhaa kan dhugu haraqe kunoo hin dhaabbata caasa boyyaa naqe kan karaatti hambisee ilmaan biyya teenyaa meeqa galaafatee qeerroo abdii biyya. Wallo daangaa keenya seenuuf diinatu hammaatee karaa nutti cufe olirraan amaaraa gadirraan affaarii diinan hacuucamnee yoo jabaattis galli manaama sodaadhaaf hirriiban dhabanii duunee banna malee sirraan hafnu nuti. Biyyaa bahuun durii galatu jabaate daangaa keenya seenuuf roobiif Addis Ababaa jedduun darba siinaa meeqa karatti hafee qeerroon biyya teenyaa kan biyyaa dhaasanii duraanuu beekama biyyaa baanussanii du'aas simatamne wallo. Hiyyaadannee turree gaafa sirraa deemnu sitti deebi'uudhaaf dararaa fi rakkoon diinan adamfama kaanis ajjeefame kaan jiraan dhabama kaanis qaqqalamee karaatti gatama keenya kuni bichi bakkuma hundattuu du'aan simatamne kan biyyaa qallaalii ajjeeseeti du'a kan karaatti hafuuf bargaraa nu guba qeerroo abdii biyyaa kan asitti du'ee qabrisaan argini maal goona silaa du'an jaalatanii hojii rabbii taanan alhamdulillaahi. Wallo qeerroodhaa fi qarree warri biyya alaa irraa fagaannullee way biyya dagannaa ganamaaf galgala hunda gaggaafanna akkuma tahettuu kunoo seenne daangaa waan biyyatti jiru hunda waliif himna ramadaanni dhufee silaa quba qabna lola deemaa jira guyyaa lama kana asiifachi deemee rasaasa moo kilaashii maaltu sirraa hirruu asiifachi deemnee kilaasha moo rasaasii maaltu sirraa hirruu mul'attuu akka abrii ijoollee mataa lolaa qeerroo gaggaafanna. Amaarri jalqabee akka amala isaas maaliif hin teenye yaa ilmaan jaldeessa quufni kan kee kun hogguu si macheessa nuti kan keentunnee keenyumaaf machootta dirree lolaa dhufnaan dheefarra gatteessa kan du'e hin kaaftuu dhiiftee biraa galta yoo rabbi jedhee barana hin badde. Wallo mudhitu zinnaaraan nyarretu kilaashii nuti biyyaaf malee hin duunu bilaashii durii hanga har'aa hin eenna daangaati hin buqqaanu lakkii dhiisii yaa amaara ramadaana eeddee hin jammarin lola nuti dhugaaf malee hin feenu olola yoo diddeenuu dhuftees ahlan marhabii bireemii fi deeshqaa qabdeenuu dhuftaanii ani gandummaan beeku yoonti firaa malee walloo koo yaa walloo daangaa hanga daangaa bar tokkummaan hawwee tokkummaa keenyatuun barnuuf caala qawwee lakkisi yaatiruu tokkummaa nuuf wayyaa gargar faca'uun kun diinaaf taha bu'aa daangaa keenya eeguuf diinatu dhufe tokkummaadhaan falma. Dhukkuba gandummaa kanutti kakaase warri shira diinaa nu keessa facaase seenaa nu balleessee maqaa nu xureesse nuti waliif dhiiga harka bitaaf mirgaa warri wal nyaachise jiillee fi sadee walitti duulchise kaanis shoror keessa maqaatti moggaasee hidhatti guursise harxummaa fi qoriis hangafaaf qotusuu gargar baasuu yaalee tokkummaan jabaannaan dhiisan dadhabanii caffaa fi kamisee warra kaayyoo diinaa karaatti hambise warri sabaaf tahuu tokkummaa nuuf labse. Dawweedhaa fi baateen tokkummaa sabaatiin dhiira dhugaaf jooruu meeqa lubbuun baate dhugaa isaaniitiif garaan nu gubate wal arguudhaaf teenya bilisummaa haqaatiin gaafa dhugaan baate wal arguudhaaf teenya bilisummaa haqaatiin gaafa dhugaan baate.